Amma faa maal maaltu maaltu na ajaa'ibe beektani? TikTok kana gubbaan seenna, scroll goona, sagal mammadaa'u, scroll goona, sagal mammadaa'u, scroll goona, sagal mammadaa'u. Qooyi waan tokko realize godhe. Maali? Idda waggaa dheeraa kana hunda gaafa gartee gabrummaa nurra jirtu kana, cunqursa idda gabrummaa qofa miti kan nurra ture. Idda akka sabatti jaalalaanis miidhamnee jirra. Ajaa'iba akkam! Hundaafuu wanni hundarra raajii namatti ta'u, yeroo hedduu warra akka keenyaa kana, warra maariida baasu jiru kana, jechoota garaagaraatiin nu tuttuqan, dhiironni ariida hin qabne shamarrooti fakkaatanii, maal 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 maal, "Hi sister" jennee si waamnu, maal maal jedhanii warra mudii nutti qabatantu jira. Ka akkatti social media kana guutuu akkana waliin waliin girgireessu ture. Mucuma kun ariida hin qabne kana ilaala. He's like me. Nama ariida hin qabne tokkotti isin boochisaa jira. Hundaafuu maal jechuu barbaade, obboleeyyan kiyya keessaa fuuqa dhalaati jechuudha. Kadhiiraatis warri bobbooyuu jirtan. Rule number one, addunyaa tana gubbatti wanni beekuu qabdan, ilmi namaa tokko ni dhufa, ni deema. Maaliin jedhe? Dhiira ta'e, dhalaa ta'e, nama jaallate tokko, nama san rabbii waliif sin qooduu dhabuu danda'a. Rule number one, wanni beekuu qabdu tokko, ilmi namaa ni dhufa, ni deema, khalaas. Maaliif isaa itti imimmaan dila dheeraa kana kan wanta meeqaan fidde kana ofirraa dhangalaasa? Rabbi isaa. Bakka akkanaa kanarra furmaata tokkoon siin. Halkan keetii daqiiqaa 5 illee maan taane imimmaan dhugaan rakaa 2 salaatiiti. Imimmaan dhugaa san boohiti, rabbi kadhu, ka isirra caalu ka deeme kan naa fidi kadhu. Imimmaan kee kun bilaash ta'e jira. Bakka sanii kana godhi, rabbi ka isirra caalu bakka sii buusa. So imimmaan keessan hin qisaasinaa isin jechuu barbaada. Galatoma.